Jiruu fi jireenya nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam san ibsa kitaabni kun. Akka nuti nabi fakkeenya taasifannu sallallahu alaihi wasallam jiruu fi jireenya isaanii beekuun dirqama ta'a. Akka gaaritti namni itti xiyyeeffatee ilaale yoo jiraate, daa'immanii fi warra isaaniitii fi oollaa fi firaa fi namoota hunda wajji Nabi sallallahu alaihi wasallam jiruun isaanii maal fakkaatti waan jiru akka gaariitti kitaabni kun ibsee ture jechuudha. Namni amata 2 dura darsii asitti kennamaa turte, asii eegalame kitaabni kun guutuu isii YouTube keenya irratti deemee hordofuu danda'a namni niyyaa qabu yoo jiraate jechuudha. Kunilleen achumarra dabalamaa deemaa jira. Darsiin kalee baranne waa'ee Nabi aleyhi salaatu wassalaam anbiyoota isa dura dabre akkamitti ilaala waan jedhu san laallee turre. Akkamitti ilaala jedha, akkamitti ilaala jennee jedhe, nama naa himuu barbaada. Darsii kalee keessaa akka takka takka nama naa kaasuu barbaada, namni kalee jiru. Sagalee ta'e hin dhageenye waa takka. Ol ka'i mee. Rabbi siyaasa qabi bu'aati yoo inni kufu ta'e. Maal jettee? Akkuma nama mana tokko ijaaru bulukeetuma walirra kaayaa deema. Jaarmaya wal guutaa dhufe jechuudha. Jaarmaya wal guutaa dhufe jechuudha. Nabii keenya irratti xumurame bulukeenni irraa booda nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. Anbiyaan burqaan amantii isaanii tokkicha. Hundeen, bu'urri jechuun, bu'urri amantii isaanii tokkicha. Hayyee, ka biroo. Sagalee ni qabda immoo ati, ol ka'i mee. Sagaleen tee guddoo fakkaatti. Mee dubbadhu haa. Darsii kalee baranne keessaa Darsii kalee walumaa galatti bakka sadii qoodamti. Kan duraa, Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam anbiyoota akka wal hin caalchifne kan irra nu barsiisanii. Darsiin lammataa garuu Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam hoggaanii fi nabiyyoota waan takka komii takka irraa qabanii duraan dursee akka jeetti Rahimallaahu Muusaa, Rahimallaahu Nuuh ilaa aakhiri hadiisiin jee akkasitti gorsa isaa san itti fufaa jechuudha. Kan sadaffaa isarraa baranne Jara diintuu tana biyyoota sana keessa sahaaboota isaaniitiif akka gorsa ta'aniif akkamitti ergaalee takka takka, fakkeenyaaf ergaa akka xiyya Jureeyji jedhani Jureeyji fayyaada yoo kiyyaan jedhini naboo namtichaa. Ay ijoollee dirre nawa fayyaada yoo miskiina hayo akka gaarii goote immoo wallah darsii kaleessan ni xumure. Hattaa Nabiin sallallaahu aleyhi wasallam anbiyoota qofa osoo hin ta'in hordoftoota anbiyootallee ulfina Nabiin kennuuf sallallaahu aleyhi wasallam, akka sahaabonni fakkeenya taasifatan, sabrii isaanii akkamitti sabaata kaayoo irratti akkamitti akka cichu warri sun, akka sahaabonni kun fakkeenya jara san taasifatan. Qiyyaasan nabiin akkasi fide. Haya, namni biroo? Qiyyaa. Jara kanatti kun achi deema. Anbiyoota wal dorgomsiisuun bareedaa akka hin ta'in. Dorgommii keessa maaltu jira? Oduma dorgommiin deemtuu tokko laaffisuutu dhufa. Haalli sun akka hin argamne anbiyaa keessatti. Namni biroo. Dhuga inshallah. Itti deebina kanas. Bismillah alhamdulillah salaatu wassalaamu ala rasulillah. Ta'amulaatuhu ma'a gayri almuslimiina fi haali silm. Sun amma wanni dabarsine sun akkatti nabiin anbiyoota laalu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkamitti hojjatan, gama gama waliin hojjatan nama muslima hin ta'in fi haali silmi, yeroo nagayaa, nagayaan gizee hawaasni wajji jiraatu. Duniyaan, namni, hawaasni, jiruun, jireenyi yeroon takka nagaya, yeroon takka immoo lola. Duniyaan akkanuma deemti ilaa du'a irratti. Biyyi takka nagayaan teessi, takka ni lolamti. Yoo biyyummaan takkaa'u gama gama wal lolti. Yeroo garii immoo sun hundi dhabamee tasgabbii fi nagayaatu jira. Yeroo nagayaa Nabi alayhi salaatu wassalaam nama muslima hin ta'in wajjiin akkamitti jiraatan waan jiru. Laqad hafilat nusuusul Qur'aan, nassiin Qur'aanaa guutamee jira. Wa mawaaqifu siira nabawiyya, ejjannoon takka takka ta siiraa, seenaa, Nabii keenya Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam keessa jirtu guutuudha. Bimaa yadullu, waan nama qajeelchu, alaa anna al-islaama, islaamummaan, yu'siru daa'iman as-salaam. Islaamummaan nagaya filatti. Aayaanni baay'eelleen kana nama agarsiisa, hadiisnilleen kana nama agarsiisa. Islaamummaan nagaya filatti, woma hunda keessattu nagaya filatti. ومن أدلة ذلك أن القرآن الكريم، قرآني، أورد كلمة السلم، jecha silmi, nagaya jedhu ni fide Qur'aanni, بمشتقاتها، waan isirraa fottoyfame yookaan waan isii fakkaatu. Kallattiin silmi ju'us, nagaya kallattiin dubbatus yookaan moggaan dubbatus, ati wama nagaya calaqqisu Qur'aana keessatti jechi kun ni dhufe 140 marra, yeroo 140 Qur'aana keessatti dubbatame waa'ee nageenyaa jechuudha. Asii galee nagaya filatu hoggu 140. في حين ذكرت كلمة الحرب، jechi immoo lola jiru, lola بمشتقاتها، kallattiin harbii ju'us, waan ammoo isa ibsu, waan lola ibsu, kallattiin harbillee ju'uu baatu, waan lola ibsuu fi lolallee qabatee Quraana keessatti hoggu jaha qofa dubbatama. Nageenyi hoggu nagayaa fi tasgabbiin hoggu 140 deddeebi'e Quraana keessa. Lolli immoo waanuma lola wajji wal qabatu hunda waliin finne yeroo jaha qofa dubbatame jedha. Masii galee والفرق بين العددين، lakkoofsi lamaan wal caaluun kuni، هو الفرق بين نظرة الإسلام إلى كلا الأمرين. Jechi lakkoofsi lamaan wal caaluun kuni maalirraa burqa? Akkatti islaamummaan nagayaa fi lola laaltu jechuudha. Islaamummaan lola akkamiin laalti? Nagaya akkamiin laalti? Nagaya akka itti laaltu yoo feete, nageenyi kitaaba ummanni islaamaa itti amanee Rabbiin gabbaru keessatti hogguu 140 dubba deddeebi'ee. Lola wanni jiru immoo wal qabatee hundi isaatu yeroo jaha qofa dubbate. Xiyyeeffannaa asirraa beekuu dandeessa. Filannaan ummata Islaamaa nagaya. Akka itti namoonni tokko tokko fakkeessuu miti. Filannaan ummata Islaamaa nagaya jechuudha. Asirra laaluu dandeessa kunoo Islaamummaan akkamitti nagaya akka filatu. Wa min thamma achirra dhaabbannee fi meyli rasuuli sallallahu aleyhi wa sallam nabilleen jiruu isaanii keessatti akkamitti gamana jallatan ilaa kullin minhumaa akkamitti gama lolaatis gama nagayaatis akkamitti jallatan akkamitti laalan waan jiru. Fafii mu'zami ahwaalihi irra hedduu haala nabii keenya Muhammad keessa sallallahu aleyhi wa sallam kaana yabhasu ani xuruqi silmiyya karaa nagayaa barbaadan nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Jiruun haala isaanii akkasi. Haala nabii keenyaa keessatti sallallahu aleyhi wa sallam karaa nagayaa barbaadan. Wal haadi'a karaa tasgabbii barbaadan. Litta'aamuli ma'al mukhaalifiina lahu warra isa faallessu. Warra nabi faallessu wajji nabi sallallahu aleyhi wa sallam akkitti deemuu barbaadan karaa nagayaa karaa tasgabbii filatan. Wa yahrisu alaa tajannubil harb hedduu lolarraa fagaaturratti bololan nabiin sallallahu aleyhi wa sallam. Xiyyeeffannaan isaan kennan akka lolli hin argamne. Mastataa'a ilaa dhaalika sabiila waan dandayaniin jechuudha. Nabiin dirqamaniiti malee lubbuu ofirraa deebisuufi malee guyyaa tokko lolli filmaata isaanii ta'ee hin beeku. Filatanii ufii eegalanii haa rakkootti wanni ummata irratti lola fidan tokko illee hin jiru. Laakiin namni taa'ee nama sirratti duulu teessee namni simatu ilillii lafa hafee hin jiru abbaan fedhe. Asii galee sijaajaa diimtuu haftee ilillii kennitee nama sitti duulu hin simattu. Kana ofirraa dhoorge. Kun kaayoo shari'aa Islaamaati. Ammoo dubbii nama hin kadhatu, dubbii hin gaafatu. Akkana turan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wayu'akkidu haadhihi nadra ilaalcha kana wanni cimsu al-adiidu min al-aayaat aayata qur'aanaa hedduu qur'aana keessa dhufu allatii marrat tadabart bisilmi nagayaan ma'a gayri muslimiin nama muslimtoota hin ta'in wajji in abdaa haa'ulaa'i al-isticdaad yoo tuutti tun nagayaaf qophooytuu taate nabiin nagaya filatan sallallahu alaihi wasallam tuutti isaaniin faallaa yoo araaraf qophooytuu taate araara filata yoo isiin nagayaaf qophooytuu taate uf qopheeysite nagaya filatan nabi sallallahu alaihi wasallam. فيقول الله تبارك وتعالى وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله ummanni wajjin wal loltan kun yoo araaraf qophii tayan araarami jedhaniin. Booda na sobanii araara keessa nu galchanii booda ahdii natti diiguu deeman jettee hin sodaatin jee Rabbiin. Hin sodaatin. San sodaa jechi abjuu san araara hin didin jedhan. Yoo isaan araaraf qophaa'oo tayan qeebalaa irraa araaramaa. Wa haadhihi al-aaya min kitaabillaahi subhaanahu wa ta'aalaa Aayaanni tuni Qur'aana irraayi tubarhinu bishaklin qaaxicin ragaadha ragaa muraa ta'e alaa hubbil muslimiina muslimtoonni wanni isaan jaalatan wa iithaarihim wanni isaan filatanilleen nagaya filatan jechuu aayaanni kuni ragaa wa in janahuu lissalmi fajnah lahaa Muslimtoonni filannaan isaanii nagaya akka ta'e. Mataa ma maala al-a'daa'u ilayhi yoo tuutti isaaniin faallaa sun ka nagaya filattu taate. Maa lam yakun min waraa'i haadha al-amri dayaa'u huquuqin lil-muslimiin yoo sababaa sulhii saniitiin, sababaa araara saniitiin hayni muslimaa ka badu yoo hin ta'in. Yooawu salbi iraadatihim eenyummaan isaanii ka tuqamtu yoo hin ta'in. Lidhaalika yara Sheekh Mahmuud Shaltuut Anna silma huwa al-haalatu al-asiila. Nageenyi haala bu'uraati. Allatii tuhayyi'u litta'aawuni ka namni wal gargaaruu, gama gama wal gargaaruu namaaf tolchitu, namaa qopheessitu jechuudha. Namni yoo nagaya qabaate walirraa bitee, wali gurguratee, wajji jiraatee, wal gargaaree nagayaan wajji jiraata. Nageenyi bareedumni isaa kana. Watta'aarufi wal barullee namni. Namni walirraa bitee wal keessa bobba'ee deemee wal baruutu dhufa. Haalli rakkoodhaa dhiphataa deema jechuudha. Haalli rakkoo namni yoo adda daangawe namuu xilaatummumaa fi hijaa qabatee taa'ee adda fageenya argama. Namni yoo walis siqe immoo wal baraa deema. Kana keessa immoo tasgabbii fi nagayaatu lafa qabataa deema. Wa ishaa'atil khayri bayna naas khayriitu nama jidduu faca'a. وإذا احتفظ غير المسلمين بحالة السلم نمني مسلما تهين نغايا يو فلته فهم والمسلمون إساني في أمني مسلما الليل في نظر الإسلام أكا إسلام ما لالتوتي إخوان في الإنسانية obboleeyyan namoomaa jechuudha. Nama ta'uun obboleeyyan nama gooti. Namuma ta'uun. Ilaalchi kee wal dhabuu, amantiin kee wal dhabuun akkuma jiru ta'e nama tokko ta'uun ilmaan Aadam ta'uun obboleeyyummaa wajji jireenya nama jidduutti uumti jedhanii. Islaamummaan filmaanni siidhaa kana. Walihaadhaa kullihi kanaaf nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam nagaya ya'tabiru salaama nagaya ni laala nabiin sallallahu alaihi wasallam min al-umuuri allati ala al-muslimi an yahrisa alayha. Nageenyi waa'ee namni muslimaa irratti xiyyeeffatuu qabu, irratti bololuu qabu jechuu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkasitti laala. Wa yas'alu Allah rabbi kadhatan du'aayii godhan an yarzuqahu iyyaaha akka rabbi nagaya isaan qunnamu du'aayii godhan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Wa kaana yad'u Allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal aakhirah. Hogga kadhata. Kadhannaan isaanillee tan. Yaa Rabbi nagaya nu godhuu si kadhan. Rakkoo hundarraa, cinqii hundarraa, waan nama sodaachisuu fi waan nama yaachisuu fi waan nama dararu hundarraa nagaya nuu kenni yaa Rabbi, nagaya nuu godhi. Duniyaa fi akhiratti illee jedhama. Kadhannaan isaanillee akkaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagaya kadhatan. Basii galee kamaa kaana yakrahu kalimata harb jecha harbi lola jiru dhaga'uun fedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masii galee jecha harbii jiru gurralleen hin dhagayan jedha. Walaa yuhibbu an yasma'aha. وفي الحديث أحب الأسماء إلى الله الرجال تمام مقا ربي برتي عبد الله وعبد الرحمن جاء برسيس النبي صلى الله عليه وسلم مقوتا خيسا ربين جاء مقا عبد الله جو عبد الرحمن جو مقا خنا ربي نجالا قبل رحمن gabricha Allaha jechuu ta'e. Wa asdaquha maqaan irra dhugaa Haarif Hammaam Hammaam Haaris jechuudha. Wa aqbahuha irra fokkataan maqaa Harbii fi Murraa ka jiru. Harbii maqaa jiru maqaa fokkataa. Li'annahu lola ibsa, caccabsa, diiga, fottoysa maqaan jiru ni tola. Caccabsaa jechuun namuu waa caccab bakka deemu kolkolee namallee numa cabsu jechuu bara. Maqaa gizee baasanillee bara of ilaalaaluu gaariidha. Namni tokko nama dura akkas jee of yaamee jechi ilmoo daa'ima amma dhalate rakkoo takka hin qabne caccabsaa jetteeni a'uuzu billaahi mina shaytaan maal jechuudha? Cabsaa san kolkolee mana keetirraa cabsuu eegala. Edaa fayyaan qabdu mucaan kun lafaa kee dalagaan isaa waa cabsu. Maqaan namatti faalessa jedha. Namni maqaa ofii calaqqisa. Namtichi maqaa ofii calaqqisa. Maqaan kuni dhiibbaa qaba namticha irratti. Nuti galee ilmaan keessaniif maqaa bareedaa filaa jedhan. Maqaa bareedaa filaa jedhan. Harbi maqaa jiruun fedhan nabiin harbi jechuun maal calaqqisa? Lola jechuudha. Ammas galee harbi jechuun akka afaan Arabaatti lola jechuudha. Amma sii galee hin fedhan nabiin maqaa kana hin fedhan asuma. Murraa kajuu jira ammas. Murraa jechuun waan hadhaawaa jechuudha. Amma sii galee maqaa hiikan isaan tolle nabiin hin fedhan sallallahu alaihi wasallam. Amma sii galee hatta hanga maqaa isaan ga'utti waan lola jedhan dhaga'uu fedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam gurratti. Nagaya barbaada. ومن خلال المباحث التالية qorannoo ammaas deemtu tana keessatti ندرك achirratti laallee dhaqqabna عظمة تعاملاته صلى الله عليه وسلم hangam takka guddaa akka ta'e nabiin keenya nama musliman ta'inii wajjin akkamitti akka dalagan. Waajjuu qorannoo as deemtu tana keessatti laalla. Kadura تعامله مع المشركين في مكة. Gaafa Makka turan akkam turan? Gaafa dura biyya Makkatti ergaman Nabi صلى الله عليه وسلم gaafa dura biyya Makkatti ergaman Araba biyya Makkaa mushriktoota san warra amantii hin qabne jechuudha. Tuutti Arabaa sun yeroo san amantii takka illee hin qabu. Mukaa fi maal jedhaniini dhagaa fi taabota ofii tolchite ganda namarraa shammadde sanitti amanti. Taabota aslitti hin qabdu beeku Qureeshiin Arabni kun. Magaalaa biyya Faarisii fi wanni irraa bitanii fidan. Bitamee dhufee hubar. Kanumaan gabbaran sun magaalaa biyya Faarisii fi kanarraa bitamee Makka fidan. Akka godhanuun beekanii achirraa bara. Amr ibn Luhayyi jedhanii jaarsa tokkootu bitee fide. Asii galee achiin tokko tokkotti Qureeshiin bitattee shanyi shanyitti 360 Kaabaa keessa tarrisiisan. Namuu Kaabaa hoggaa ol seene ka ofii dubbisa. Kana maatis hin dubbisan. Gosti hundi kopha qabdi. Atis keetumaa waan jette jettee deemte namuu ka ofiitiin jaalate. Maaliif Kaabaa fidanii mana kanaan mana Rabbiiti jedhanii as fiduun ni mala. Ummata biroorraa caalanii duuba. Masii galee ummata kanatti nabi ergame صلى الله عليه وسلم. Akkamitti ummata kana wajjin hojjete, akkamitti wajji jiraate? Kana amma ka qaceelloon laalu. Isin hundi kalaaluu qaceellootti hubatu isin barbaachisu. Wanni kuni akka leenjiiti haqiiqatti kitaaba qara'amuu miti. Leenjiidha malee. Masii galee leenjii guyyaa 10ti isinillee fudhachaa jirtan. تعامله تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع المشركين في مكة أكت نبي ور مكة وجه جرات بطريقة فذة فريدة خراء الداء نمي تقول لنا كسم قولون دنديني خراء الدت وجه جرات النبي صلى الله عليه وسلم. خراء الداء جتون خراء هريان كم جتون بريد من خيسة فكان صلى الله عليه وسلم يبذل كل غالي ونفيس. Nabiin waan isaan irraa eegamu kennan, waan qaalii ta'ee fi waan collee ta'e hunda في سبيل إنقاذهم ummata kana furuudhaaf, ummata kana rakkoo keessa jiranirraa baasuudhaaf wareegama barkulluudhaan yoo fakkeessuu hin ta'in wareegama kafalan. رغم عنادهم kanuma isaan moroman tuuttisu kanuma isaan moroman وقسوتهم kanuma isaan garaa jabaatan في التعامل معه nabi wajji hojjetuu keessatti gara jabina mormiidhaan gamasii warri faallaa jiru wanni isaan irraa mul'atu gara jabinaa fi mormi kabajaa dhabu isaan ammoo kabajaa fi gara laafinaa fi kanaani gama ufii fiduu barbaadan nabi صلى الله عليه وسلم. Isaan ammoo gara jabeenyaa fi hammeenyatu irraa nabi qunnama صلى الله عليه وسلم. Nabi qofaami. ومع من أسلم من أصحابه asaabota keessaa warra islaamawes ilaalchi isaan qabaniif miidhaan isaan irra dalagan miidhaa kanan jedhama. Akkasuma wajji nabi صلى الله عليه وسلم butamanii miira keessa seenanii takkaa hamtuu takka illee irratti hin dalayne. Kuni osoo nama muslimaa hin ta'in ragaa isaantu baha kana. Tuutuma santu ragaa kenna. Masii galee إلا أنه كان مصرا kanuma isaan akkasin miidhaa godhan nabiin irra cichan على دعوتهم isaan yaamurratti gama islaamummaa الذي يحقق لهم الفلاح في الدنيا والآخرة islaamummaa milkii isaan gonfachiiftu duniyaa fi aakiratti illee akka isaan gama san dhufan Irra cichanii hojjetan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam.